dhaamsatan barattoota Finfinnee dhufe barattoota biyya koo afaan Ingiliffaatiin barannaa beektanii kutaa haayiskuulii kaasee miti. Kanaafuu afaanuma kana beekuun mataan isaa afaanuma Ingiliffaa danda'uun waan beekumsa jabduu qabaanne tokko nutti fakkaatuu danda'a. Garuu akkasitti ilaalina. Afaan wal caalu hin jiru. Afaan beekumsa ittiin argachuuf si gargaara malee ofiinsaa beekumsa miti. Akkuma fardi biraan nama gaamalee loluu jedhu san jedhan sanii jechuudha. Afaan Ingiliffaa danda'uu keenyatti hayyummaatti of ilaalina. Anumtu mataan koo yeroo ijoollee akkasiin dogoggora ture. Nama garuu akkasii kan ta'e bareedii jira. So afaan Ingiliffaa danda'uun beekumsa miti. Barsiisonni keenya irree garuu hin shawwadamu. Waggaa isaan afaan dhalootatti hiikanii barattoota barsiisan naqunnamee hin beeku. Yesterday we discussed about and this time we will now. Barsiisa jechuun sanii miti. Waan barsiisu sun maatimaatiksii haa taatu, fiiziksii haa taatu, afaan ijoollee saniitiin akka galu gochuudha. Tiyooriin sun yookaan foormulaan sun yookaan malli suni malee afaan achi keessa akkuma waanuma kitaabarra jirtu kutaa keessa deemanii okay, today we are going to do okay, why you say there? Okay, don't understand still? I can't tell you beyond barataa sanii galuu didee warra deddeebi'ee gaafa turre afaan isaa galuuf itti himuuf namni baay'ee kaka'u hin jiru barsiisan. Yaa barattoota biyya koo, yaa barsiisa biyya koo. Afaan Ingiliffaa beekumsa miti. Waan afaanichaan banattutu beekumsa siif ta'a malee. Afaan Oromoo afaan Ingiliffaatti gadi miti. Afaan Amaaraas afaan kamuu tokkuma afaan. Afaan danda'uun gaariidha namaa walii galuuf. Nama waa irraa bartu tokko, waa irraa argattu tokko, waa wajjin hojjettu tokko afaan isaa beekuun waa baay'ee si salphisa. Mallattoodhaan akkas jedhanii walii galuurra afaan sana yoo beekte salphaatti. Illee karumaatti agarsiisachuun nama dhiba bara. Yoo afaan nama sanii beekuu baatan. Saniif malee afaan beekumsa miti. Galatoomaa kanatti of hin gatinaa. Barumsa jechuun immoo sirumayyuu digirii qabaachuus akka hin ta'in beekamu. Baratanii otoo hin baratiin hafuun ni jira. Barumsa san hojiirra oolchuu hafuun ni jira. Waan barata san hojiirra oolchuuf karoorsuun karoora saniin deemanii milkeessuun maal jechuun innumtu mataan isaa barumsa kan biraati. Ishiin waan dheedheedha eebbifamni yuunivarsiitii irraa. Sana booda waan jirtu. Otoon eebbifamni iyyuu jaaluma jalaa ishii baratu kan itti oolu jira. Kan eebbifamee too erga dubbiin qorree barri darbee immoo kan galuuf jira inni barate sun. Tokko akkasii ana. Siniifana kan gaafa bira. Ani maaneejimantii barumsa jedhamtuun yuunivarsiitii irraa baradhe. Maaneejimantiin maalidha ishiin? Ani ottoolee mootti doollee maafin ittiin oolini? Boru sin barsiisaa irraa fi dhugaa walitti hin baay'isu. Goodbye.